gargaaramu bicha miti gane dhageeffadhu gargaaramu qofa miti yoo mirgisi sarbamee jiraate mirgisi kabajamuu fi qaba yoo reedin ani dhiira ilma dhiiraati anatu si bulcha jedhee mirgi muciyyoo tanaa sarbamee yoo jiraate ni kabajamaan mirgisi ni laalamaaf yookaan yoo walii galteedhaan bultii kana isin keessa jiraatte akka inni fuudhuuf isiidha eeyyamteeti wanti keessa nama na kun jiru gargaaruun akka jirutti yoo ammoo gartee inni mirga isii sarbe dubartiidha jedhee yookaan gadi qabee rakkoo irraan ka ga'u taate mirgisi dubbatamuu qaba warri boonaa buusi tambalaan isinitti abubbo ani isinillee obboleettiti yareedillee obboleettiti tunillee obboleettiti isaan sadanu ija tokkoon ilaala jechuudha. Laaltani barta akkatti laaltani bar laaltani baay'ee laaltani maal laala geeffadha yoo isin micayyoo sana sappoorti gootaniitu gargaartanii akka oromootti bukkee dhaabbattanii biyya san keessa ishiin baasne nuti shamarri aarfi dhiira hin qabnu jennee qolooti keessa ofirraa mummuraa lafa kakkaaya hin baasan tuyyuu akka shamarraniititti gargaaree sappoorti gootee deemas taphachiifne saashii dhaabbatu maaltu buruu sin argisiisee Isinummaan guban dhageeffadha. Yeroo baay'ee dhageeffadha. Ganni laganni mee dhageeffadha. Yeroo baay'ee isinummaan qolatti muramuu qabaa maaluma badimmaan inni isinitti balleesse. Isinis maqaa nutti goote akka intala Oromootitti wallaahi bilan nu boonsite anas na boonsite. Si galee maaliifuu aadaa qabna safuu qabna akka maadaan cabeeti miidiyaa kanarratti gadi yaane jenne iyyinuu miti ummanni Oromoo aadaa safuu duudha mataa isaa qaba gadi baatee intalti Oromoo takka abbaan manaa kee akkana na godha jette sagalee isii gadi baateetu hin dubbattu yoo abbaan manaatu dhaane gola keessa ol garagalti isinii galee gola keessa ol garagalti uleen dhaanu saniinu harkatti hin qabdu gaafasi ul haa yoo isin qabeenya tokko hin qabaanne bakka lafa duwwatti horatti fuudha hagam jarjarti si galee muyyattii daa'ima tana dhiisiiti yaa obboleeyantii daa'ima tana dhiisitaan biyya baqaa keessatti obboleessa kiyya mana kiraa keessatti mana isaa keessa hin jirtu mana kiraayii keessatti biyya baqaatitti isii gate inni taa ushururuu gataati yoo deemu maali yoo fuudhee uduu ilal jaralachuu harkatti qabateetiin garaagara natti taa harka tokkoon qabatee taa harka tokkoon qabatee utuu deemeeti wallahi billa namni irraa dubbatu hin jiru uduu namni nurraa dubbate itti naaftani jaalala isaa kanaa jenna si galee taan akka qodaatitti hunda kaayee taan qabatee yoo inni ushururuu jedhaa deemu maal sitti fakkaata an akka intala Oromootitti garaana nyaatte wallahi billa onnetu na cabe gaafa deengaddafa isii hundatti gatee barbee isiin qaniisan beelaayii fiiteetti naxa kana banattee gaafa inni ushururuu gataati namitti beebishaatti beebii mayloofi waliin jedhan san maal isii gisee mayloo fedhan xurra lufeera obboleeyanti lama dhaltee musati dhaltee intala jabduudha dhugaa sanyii jabduudhaan intala jabduudha ilmoo jabduudhaan intala jabduudha bakka intala jabduu warra jabaarraa dhalatte laal intala safuufduudhaan guddatte safuu beetti miidiyaa kanarratti afaan ishiin darbu nama hin tuqxu namatti afaan hin darbu akka fedhe hooshii go'anillee gadi baateen dubbattu fuula ishii kana bakka bareedduu tana laal kaarruun tala laal loomii quncaate fakkaatu tana dhugaa waaqayyo hish an dubbattu ishiin asinuma intala sanyii jabduuti bar dhugaa waaqayyo mafaraa ol jechuun xaabiibtitiya yeroo hee dhugaa yagalbiinti isinii ilbaan tultulloota isiniiyyuu amma olan galcha afaan na dhukkube ka bakka kana caala nama arrabsus hin danda'ani yoo akka kiyyaa iyyee yisiisee tanan intini jedha tureeyyuu afaan na dhukkube amma deemati laphee olan darba warra jala jirtan kun silkiin tiyya duwwaa jirti aman galshaan ijoollee shamarranii bichaan galcha aanee harsiitti noorum aanee harargeetti galee jira obboleetti kiyya jaarsa gaarii barbaadatanan harargeetti gali giifti ko wareegama lubbuu si ilaalatanaa dhiirri harargee sirratti du'alaa lubbuu isaa si ilaalatanaa dhiirri harargee jaalala kanallee beekalaa laaliyyii si fuudhetillee bakkaa fedhee si hin deemalaa dhiirri harsiitti nooruma harargeetti oorumaa dhugaan sinin jedha irri arsii kino akkasi goggooti laala akkanatti sigatti kino ba'eetti sigattee deemtee jechuudha. Harargee tanatti Oromaa dhugaa waaqayyo. Ana akka harargee tanaan jiru. Harra micoontuun arsii taate malee odoo harargee taate yoo tana Ameerikaarraan bubbuutee Ameerikaarraa nu bubbuutee sila jaarsa biraatu iyyuu argattee sila laliyyi akkasittiin galaanarra deemaa jirti tureessu. Ino nama naa iraarsit aadee durbummaati iraarsitiin kennu ijoollee harargee godhee kennee jira bakka harargee malee hin kennu. Ijoollee harargee as keessa jiraattan taanaan haayinaan jedha. Siniif hin kennaan durbummaa ne qabadhee jiru. Harargeetti galeera. Singatee harargeetti galeera. Ho'o isin ofirraa waaqa qabdan natti fakkaatan harargee galeeraan.
Harargee tanatti galeera. Harargeen tun jaalala beektu walirra duuti ishee. Mee tokkummaa isaanii ilaala akka isaan walirratti wal gamtaa walii qabu. Orang dawalin kiyyaa baqara. Irratti dawalin azala jirta si argaan jiran irratti dawalin saree. Anarra dawwaltu godheet. What is this? Shubaddaat. Shubadda har'a laal jinni natti kaatee jirti isiniin arrabsaan ta'a. Mucaanaan bilookii si godha laal narra dawwalaa jirta si argaan jira azala jirta ergatteerta maal goynaan jirta. Ciisanii micoota namataa ishii kan akkasittiin ol ishii qabdaniitu siif dura nuti obboleewwan kee jettaniinit haala balazaa ofirraa muraatu lafa kaayyaa adeema hin deemina. Sadeen rarraafattanii hin deemina lafa kaayyaadhaa ofirraa muraati. Marraa gootanii sadii rarraafattan. O'o. Rarraafachuun bari'ina naman taasisu. Marraa gootanii rarraafatanii deemtan. Amma eenyuun galcha? Nama yaada kiyya deeggaru nama tokko kottaa isin galcha. Andi so dadhabee faana dhukkube. Haga taphachistanitti geema taphachiisaa bakka hanqatee nu ittiin waamaa impoosara bitaa fi biyya Kaanaadaas haa ta'u biyya Ameerikaas haa ta'u biyya cittoo san keessaa haa baatu mucaashii wajjin achi baasati achi hooshiin baatee raawwatteen booda fuudhaa. Maal abbaa keessaniitiif fuuna intala akkas bareeddutan fuudhaa haa hoorumtu ganaa daa'ima ganaa buskutii tana laatu hanjette buskutii tana fuudhatoo jireenya bareeddu haa jiraatu ይገባታል ደስታ ሁሉ ይገባታል ሁሉ ነገር ይገባታል እውነት ይገባታል በቃ የሚገባት ልጅ ናት ani waan imfraawal intala ganda kooti taate yookaan immoo saayibati yetaate fi mit ugaan dubbachaara amma hiriyyaa kee taate akkas daasoof jettu sin no ani dubartii nama miidhame bukkeen naabbadhaan yeroo kamiyyuu dubartii miidhamte bukkeen naabbadha itti roorrisina micoota natti baasaa achi keessa waan gaarii hojja'a namnuu sinitti kolfee dhugaa waaqayyo ijoollee arsii namnuu sinitti kolfeera otoo hamma kanaan asirra jirtan micoon tun hoggaa kana hunda maal gooti biyya san keessa maaliif intala keessa beektu laa gara laaftuu garraamitan han dubbattu nama hin geenye han haasoftu nama hin geenye kan nama hin quuqne kabaja namaa kafaan qabdu maaliif hin baasne achi keessa eenyu ajjeet maal dooraa labba saddeet abdan moo dooraa labba saddeet bejo dooraa lakuma saddeet bar amsa loomi laand so shakim laamsa so geet itti amar dooraalli kuma saddeet tuni ilmaasi komandootiti birii takka takkaayyuu sinin geessu dooraa takka takkaa sinin geessu micootan achi keessa baasuudhaaf yaaddan taanaan itti yaaddan taanaan achi keessa ishii baasuudhaaf kaayyoo qabdan taanaan aboo warra waan hin taane barreessu kana muyitii naa godhaa zala bilookii godhaan si jammarin min fedhu bilook godha itti yaaddan taanaan micootan achi keessa baasuudhaaf yaaddan taanaan maarami dhugaan sinin jedhayi dooraala takka takka waliin geessu jechuudha. Dhiisa Oromoo gola biraa dhiisa Oromoo gura biraa haa dhiisnu. Ilmaan masikkoo mandoo micoota achi keessaa baasuudhaaf waan bicuushii baastalla waan guddaa miti baasta waan bicuushii akka Oromootitti walitti dhufne immoo wahii oluun hin geessu si jammar seena imufraa olimmoo Oromoon cuftuu iyyuu bira jiran Oromoon cuftuu hin gargaara ishee geema sodoo taphachiisanii Oromoon cuftiin taphachiisa. Oromoon golli kudha tokko nu hin taphachiisa. Maaliif ishiin Oromoo ishiin jaallatti Oromoon ishiitillee ishiin jaallata. Isintu qabe micootan akka geemiin taphannillee ijoolluma arsiitti qabe. Tonkolanyoon sharranyoon guddina namaa kan hin barbaanne isinumatu qabe micootan. Tultulloo. Ani isininis haga micootan ilaalii biyya Kaayiroo biyya cittoo san keessaa baasanitti isininis sinuma arrabsa. Baasaa achi keessa hin dandeessan baasuu ni dandeessan. Ilmaasi komandooti irraa hin jechaa jiraan. Mirgan qabamoo ijoollee arsii arrabsu eenyuun na dhooka. Siniin arrabsa akka fedhetti mallaguuta. Gola biraa arrabsuu hin danda'u arsii ganama galgala isin arrabsa maal fiddanoo. Siniin arrabsa fincaan naqa fincaanii dhufa qofa. Jaa fincaanii feetan isin arrabsa qofa. Amma eenyuun galcha alfii arsii.